Mallaqa waa takka harkaan qabu, waan harkaan qabu guutuu fixee jira nama. Carraan an qabu asuma taa'ee qe'ee masqalee eeggadhee galuudha. ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota Dagaa Show bakka nagaa taatanii walumaanis nagaa taanii as geenyeen isinin jaa, salaamtaan xiyya bakka jirtan maratti isin hageessuun isinin jaa. Maasha Allah, waan bareeda gaa. Har'a namni na biratti argamu Boonaa Birraati. Artistii Boonaa Birraa ni beektan jeetiin abdadha. Maaliif chaanaala kiyya irrattis hedduu beekamtii qaba. Sirbaan haa ta'u, prankiin haa ta'u, diraamaan haa ta'u. Waa hedduu daleenee waliin as geenye, ana qofaa miti, isaa Sa'iidii akkasii gaa sahaboota keenya hedduunu. Kanaafuu inshallah gaa daawwattootaa fi kabajamtootaa fi hordoftoota keenya gaa bakka jirtanitti isin haa geessu salaamtaan jecha. Har'a gaa sagantaan qabannee dhufna waan biraatii miti. Obboleessa keenya Sa'iid Bayaan kan magaalaa Adan keessatti rakkachaa jiru yookaan horii maallaqa anarraa dhume jedhee wanni jechaa jiru, viidiyoo kana isaaf deebisuudhaaf anaa fi saahibni kiyyaasi qophaa'inoo dhufne. Maal jenna? Sa'iid Bayaan waan Adan keessa biyya uwwaasan keessa teessee ani baqataadhaa maallaqa narraa dhume, kanaafuu hanga yoonni na galchituun eega wanni jettu takka hin jiru. Nuus dura jira, Yaman kabeetu duraanis Sana'aan taati beeytu as qorii nuulillee nuutti gaafatama sanii kottuu siin jenna. Hanga Sumayyaa waliin agarrutti akka dhuftee nu biratti argamtuuf si barbaanna. Mee ati maal jettaan? Kun rakkoo qabu. Sayid saahiba keenya yeroo dheertuu as wajjin turre, du'aa jiru wajjin qooddachaa turre, hanga biyya kana keessa waliin turre. Biyya kana ni beektaa, namni haadhaa fi abbaan wajjin dhalate tokko hin jiru. Namni naannoo Oromiyaa garaagaraa irraa dhufe wajjin waliin obboleeyyan. Kanaaf akkuma kaleessa obboleeyyan waliin taanee rakkoo fi bal'oo waliin qooddachaa turretti, arras Sayid taanaan nu dura jira, maal qaba qaba Sayid? Akkasi. Akkas nu dura jira. Koottuu jennaan. Wanni Adan keessaas gootus hin jiru. Somayyaa taates waliin barbaannaa. Dhuufii koottuu, welcome jennaan. Harka banaa sii qabnaa. Harka banaa sii qabnaa. Warri Sana'aa. Wal qubsiifnaa, kaleessaas walumaan jiraachaa turre, rakkoos bal'oodhaas waliin qooddachaa turre. Arraas sanuma nuti bakkuma san jirra. Obboleeyyanii akkuma kaleedhaati wajjin nyaanne, wajjin nuyin. Sirri. Kanaafuu wanni inni Sa'iidin jechuu barbaadu, koottuu, rakkoon tee rakkoteeti wajjuma qooddannaa. Yeroodhaaf ilmi namaa kan rakkatu malee yeroo hundaan kan rakkatu, hanga san saahibni yookaan kan wajjin nyaatan harka qabee ol baasuun wooma jiraati. Akkas. Rakkoon qabu. Beekama. Egaa kanumaan jechuu barbaadan. Bareeda. Dura yaada obboleessa kiyyaa yookaan isaaf viidiyoo kana wanni waraabuun nu dirqisiises tanuma. Irra guddisee viidiyoo isaa kana mee nu wajji ilaalaa, achi booda viidiyoo biraa ammaas Adanumatti kan waraabamee jira sanis isin garsiisna, dura kana wajji ilaalaa. Egaa kana laalleeti, viidiyoo kana laalleeti walitti deebiname. Mallaqa waa takka harkaan qabu, waan harkaan qabu guutuu fixee jira nama. Carraan an qabu asuma taa'ee qe'ee masqalee eeggadhee galuudha. Ayyaan. Nama hedduu asitti rakkatee ciisaa jira. Nama hedduu asitti dhibamee ciisaa jira. Ani ilma namaati, anis waa takka hin ta'u, isaanis ilma namaati. Namni tokko biyya namaa hogguu dhaqe qabaataan fudhee ni rakkata. Takka gadii, takka olii. Takka olii, guyyaa takka bashannanaaf taati, guyyaa takka ammoo as aaraaf taati, rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Jiruun addunyaadhaa waa bahee hedduu qabdi ija shanta shubbisaa. Akkasi. Egaa. Exact. Gama artiitti narra jabaadha. Deebisaa akkatti isin deebisinaa agartanii. Maaliif dhugaa isaati? Bu'aa bahii hedduu qabdii, jiruuf jireenya keessatti namni bu'aa bahii hedduu arga. Fatanaa jedhanii. Fatanaa hedduu arga. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala asii fuutee naannoo Amaaraa geessee achitti rakkin as biyya tana dhufee rakkachuu nuti isin hayyamnu. Hin hayyamne jechuudha. Haa dhufu, isa dura jirra. Waan barbaachisu ni goona, waliin goona, wal bira jirra, wal bira dhaabbanna jennee abdii qabna. Akka nutis bira dhaabbannu abdii qabna obboleessa keenya. Kootuu wanni jenneef waraabnuuf guddaa bilbila isaatillee bilbilee naa bu'uu dide, WhatsAppii jalallee sagaleen kaa'eef naan deebisnee waan ta'e hin beeku. Haa ta'u, Sumayyaallee akkasumatti hin kaa'eef sagaleellee naaf hin deebisne. Maaliif waan kun silaa akka xumuramuun fedhan, rakkoon silaa amma isaan jidduu jirtuun silaa furmaata akka argachuu furmaata argachuu barbaanne. Ammoo ilaa ammaa furmaata argachuu dhabuudhaan waan kana ilaa ammaa deddeebi'aa jirti. Turtee gaa deddeebi'uu jirtu, nu baatii 7 8f deemna. Wanni kun silaa furmaata argatee jennee walii yaaduun barbaachisaadha. Amma silaa qaamaan wal bira dhufnee waan kana akka yaadnu barbaanna. Insha Allahu akka ol bahu asumaanii gaa anaa fi Boonaan itti dhaammanne. Akkasuma gaa namni tokko tokko rakkachaa, tokko bashannana jira. Sumayyaanoo mee maal jirti? Viidiyoo ammoo waraabdee amma gadhiistee jira. Isiinoo mee maal jirti? Bashannatti jirtu, nu hojii ilaalaa meesis. Meegaa kaisii kanaas haa laallu. ሰላም. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። ዛሬ እኔና ጀሚላ የት እየሄድን ነው ማሚ? ዝናብ ሊዘንብ ይመስላል። ይኸውላችሁ ገና 9 ሰዓት ከምናምን ነው፣ ግን ይቻላ ጨዋታ አልጠግብም ብላ ተቸገርኩኝ ማለት ነው። አሁን ይኸው በቃ ነይ ተማምሽ፣ ነይ ፈራሽ እንዴ? ይኸው አይ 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 እንግዲህ ምግባችን በስተመጨረሻው መግሪብ ላይ ደረሰ ማለት ነው። ተማሚ ደግሞ ሳህቅ ተወጃለሽ። ጀሚላም እንደዚህ ወንበሯ ላይ ቁጭ ብላለች ማለት ነው። ሀቢቢ ማን ነው ከኔ ጋር የሚበላው ማሚ? አሁን እንበላለን ማለት ነው። ተማም እንበላለን። ሰው የለብኝ ማንኪያ ልስጥሽ? በማንኪያ ነው በእጅሽ ነው የምትበይው? በማንኪያ ነው በእጅሽ ነው የምትበይው? ዛሬ ምግብም እኮ አልበላሽም። እንግዲህ ይህንን ይመስላል ማለት ነው የዛሬ ምግባችን የኔና የጀሚላ። አሁን በቃ ልንበላ ነው ማለት ነው። እንንጣ Allah boona mee maal jetta? Tokko rakkachaa oguu jaartiin akkana bashannantu. Duraan jiruun addunyaadhaa duraan fite artistoonni ni beekta. Kanaaf namuu waa hundinuu antanarraa gartee qishnatti ulfaata waa jechuun ni beekte. Ammoo inni isiidhaan barbaadaa jee deemu. Isiif jee deemu. Isiin ammoo maallaqa inni ergeef saniin bashannanu jirti. Inni ammoo akka harkitatti takkaa sijaaraa kan duwine jimaa kan qabaane jimaa sijaaraa deebi'ee akkatti ciqilfatee ijoollee bakattoota keessa taa'ee akkasitti qabuu jira. Wallaahi billaahi kuni biyya amata meeqa keessa taa'etti hogguu bakka taatees rakkoodha. Nama ulfaata. Wallaahi hedduu natti ulfaateen. Kanaafuu Sayid Bayaan nu dhageessa anaaf boonaallee ngaa wanni isin jechuu jiru hoottuu daddaffiin akka nu bira geessu asumaan sitti dhaammannaa. Egaa daawwattoota kiyya warra irra guddaan Sayid Bayaan akkanaa Sayid Bayaan akkanaa jettan hayyuun akkanaa deebitanii ammas Sumayyaan akkanaa jettan. Waan takka takka gorsa isiniif haa taatu. Ilmi namaa wal dhabuun ni jirti. Keessaafuu eenyuuf gorsa kan jaarsaa fi jaartii. Ilmi namaa wal dhabuun ni jirti. Heeruma addunyaati yookaan jiruuf jireenya keessatti ilmi namaa walii gufachuun ni jirti. Arrabaaf ilkeen wal dhawuu jettee Oromoon. Kanaafuu bakka tanaan akka waliin geenye rakkoo tanaan akka waliin geenye ammallee wanni isin dhaamu takkittuma sani akka rakkoo tanaan wal geessanii wal miitanii wal jiruu wal jibbisiistanii baqattummaa gaafa silaa namni baqatu sanuu baqataan taatee hin jiraatin arra haareetti takkaa jettee baqattummaa jirtu rakkummaan ta'e yookaan adeemsi jiruu keetii si deebise hedduu namatti dhagayama. Hedduu nama barreessa dubbeetu Jaartiin wal dhabuun sun jirti ilmoo fi haadhaa fi ilmoon waluma dhaban. Ammoo daangaa ala dabruun qabu wal dhabbeen ilma namaa kamiyyuu kan ta'e jaartaa jaartiidhaatiin miti. Wal dhabnaan namni walii ta'uu dadhabaa wal dadhabaa nagee walii kan nunu furmaata sanii olii tokko nafne wal miidhuu fi wal daadargeessuu fi yakka adda addaa walirra raawwachuutuun an akka sammuu kiyyatti hin eeyyamu akka nama tokkottis hin eeyyamu. Maaliif jennaan wal dhabnaan nagee walii kan jechuun furmaata sanii achi. Maaliif jennaan ilmuma namaatiifuu nagaan maal malee lolli mashaakilli tokko ilma namaatiif hin malu jette shari'aan islaamaa. Ilma namaatiif maaltu mala tokkoffaa nagee lammaffaa fayyaadha. Kun ilma namaatiif hedduu. Waa lamaan kana namni walii kennuun barbaachisaa keessaafuu nagee walii kennuun barbaachisaadha. An kanumaan jechuu barbaada kanaan yoo gargar baane hoo. Boona dhugaa keeti yaadni ati jette sirriidhaas maaliif ilmi namaa tokko yoo nagee waliif kenne wal dhagahee amma maal jechaa turan boona waraman duraas. Sayid Bayaanii fi Sumayyaan nama amata dheeraa ol ni beekta maal sirraa sawaa miti. Nama amata dheeraa hojii jiraatee ilmaan lama waliin dhala jechuudha. Zamana hanqattu hojii jiraatanis ni beekta boona. Kanarraa dhaabbatanii lafa gabbu'anii maa wal mari'atanii ajandaa isaanii yookaan jiruu isaanii kana bakka takka irra hin keenye yoo walii galan hojii jiraatanii yoo walii galuu baatan yaaqii nagayaan wal gaggeessuun irra wayyu. Bakkee bara nagaya walii kennuun formaanni sanii waliin hafne hin jiru wallaahi. Maali balaan tokkoffaa yaa'ii walii godhuun maallaqa abba. Rakkoon gartee walirra geessuun kiishuma keessa irra ba'an dalagaatee irra khaalifamta waa ijoollee si jidduun miidhamu waa hedduun jira. Kanaaf ilmi namaa wal dadhabnaanu isinis obboleettii atis obboleettii teeti nagaya lamaa walii kennuu jechuun furmaanni kanaa olii tokko kan hafe hin jiru jechuudha. Furmaata jechuun ilma namaatiif. Kana kan hin jiru. Ati amma dhagayeetti jirtu sanni laal. Wanni wayii bahaa jette wanni baate san baateetu dhumti. Biyya tana yeroo meeqa ishee jedhu. Yoo nagaa wajjin jiraatan hoo ni sooma jechuudha. Ajaa'ibsiitti itti ni soomaa deemaa. Ni wali qabamaa. Horii walirra kaayatan yaada isaaniititu mirqaanaa jidduu baha, gammachuu jidduu baha, diinagdee xiqqoo harkatanii walirra kaayyatan. Wallaahi. Gara guddinaatti tarkaanfatan jechuudha. Yoo hundumtuu hin jiraatinoo takka Wanni takka illee walirra kaayyachuu hin danda'an jechuudha. Tana laala. Yoo nagaa qabaatan wajjin jiraatan xiqqoo qaba walirra kaatanii gammachuudhaan, yoo dhabanillee akaawwii akaawwatanii wajjin bulan jechuudha. Exact. Akkana. Akkanaa Ta barbaannus tana. Kana. Nuti ilaal maal barbaanne? Nagaya isaaniitti irra guddisee. Nagaa jechuudha. Jaartiinis isaaf abboomtee deebitee waan isaan jaa walii gala. Amma biyya takka keessa waliin jiran, isinis adan jirti, innis adan jira. Inni ammoo rakkachuu jira, isin ammoo bashannanuu jirti. Kuni akka hin taane wanni jechuu jiru. Isinis itti as baatee jaarsuma siisan waan funduqaa irraa kireessitee fi silaa wajji gatta'anii boona hiif addaa bahuu barbaanna nagayaan. Jettee irra gaarii yoo haala waliin jiraanna. Amma shartii duraan isiin qabdu jira. Sumee Walitti dachaana amalaan sirraa jibbe san narraa dhiisi. Narraa dhiisi. Waan irra isin eegaa namni waan irra wal diduu jira miti. Waan irra wal diddu san narraa dhiisi wajjin jira. Yookaan immoo lakki adda baana. Jazaakallah khair. Akkan kanumaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya gaa hanqa viidiyoo biraa kana caala anaa fi Boonaa Birraa yookaan artistii keenya Boonaan qabannee dhiyaannu gaa nu faana turan asumaan isin dhaamannaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.